Wangeela lallabuun gatii nama gaafata. Dadhabbii nama gaafata. Haala inni ganne keessa dhaabatte waan inni ganne keessa dhaabatte wangeela lallabde. Biyya lafaa keessa amma jirtu wangeela lallabuuf teellaatti hin deemu. Kanaa mootora nu ittiin deemnu kunoo bishaan keessa qabame bishaan keessa jira. Kana kan goonu ittiin deena jennaan bishaan keessatti qabamee jira. Akkuma isin argitan mootorri isin argitan kun utuu nu baatee deemuudha. Egaa haala qabu nus biyya lafaa kanarra amma jirutti wangeela lallabuudhaaf Waaqayyo nu kaa'e. Hin lallabna boris hin lallabamu. Galaana kamiin ceene haala kamiin keessa qaxxamurre bona ganna utuu hin jedhu wangeela lallabuudhaaf teellaatti hin deebinu. Waaqni waaqotaa nu gargaara. Hin ceena galaanni hin ce'amne hin jiru maqaa Waaqayyootiin hin ceena. Inni galaana kutee ceesisu saba isaa wajji waan jiruuf lafa onaaf duwwaa irratti nama gargaaru ilmi Waaqayyoo waan jiruuf ammas hin ceena. Nana mana mootorri keenya kunis hin ce'a. Aan galaana Waaqayyoon tasgabbeessa. Waan namaaf hin mijanne Waaqayyoof hin danda'ama. Kan namaaf hin sirranne Waaqayyoof hin sirrata. Kanaaf lafa onaaf duwwaa godhee inni saba Israa'el hin ceesise. Nus mootora keenya hin ceesisa nana mana ilmi Waaqayyoo